dhufeena daqiiqa beetan si ajjeesa. Eewwatiisis. Deemtu. Ani tokko horii keessa wajjin galtee. Sitti meera abbaa kee raan biten. Maalin bittan isin odoo inni sirumaaf hin gaafan. Hello gamme akkam nagaa keedha. Hello akkam nagaa keessanii? Nagaa ergi galgalaatiin si yaala silkiin kee naan ba'u. Maarreen torkiin hin jiru naannoo keenya nu galgala irraa olee si yaalan ture naa hojjechuudhuma dide malee abbaatu galuu dide waan isaa wallaale. Anallee si bilbilaan ture abbaa Tolasaatu abbaa kee gabaama keessaa qabsiise qabalee keenyatti. Isumaaf jedheen si bilbilee harmee keetti medhe. Yoom qabsiise? Kaleessuma gabaa keessaa qabsiise sa'aatii 24 fi qoratamaa jira danii. Namichi kun dhimma maalii nurraa qabanu ni nuyi? Maal goonee nuyi zarii isaa meeqa finnee maalii nagaro maaliifin akkas godha namichi kun lakkii garuu lakkii nama harkaan godha lakkii nagaru. Dhiisi nagaro dhimma inni nurraa qabu yoo jiraate gama seeraatiinis haa ta'u gama gosaanis haa ta'u naannoodhaanis haa ta'u yoo seerri jiraate namicha kana itti gaafatamummaa isaa jalaa akka inni hin baane goona. Yoo ta'u dide immoo humna qabnuun waan goona rakkoon qabu isa kana dhiisa cufin irraati. Ilaalla akka. Gamme maaltu ta'e? Arme maaltu ta'e taati abbaan Tolasaa kunoo hiisise abbaa hiisise. Hidhameen jedhu. Eewwatiisis. Abbaa Tolasaatu gabaa keessa qabee hiisiseedha. Abbaa gammee moo? Hiisiseedha. Arme dhiisi qabanni kun hundumtuu qabata koottiyan. Nan deeman nan diddeen ana abaarteen akkanan biyya kanaan baan akka sammuun koo abbanaa'ee taa'u kanan taane taanan immoo ofiisii ajjeesa gaafa sitti tola rakkoon qabu. Immoo maal gootee torichi taa'ii gadi nan gubiniiti. Inni dhimma isaa qe'ee kana irratti jibbeera malee kan kee maaltu dubbii ta'e qabeenyaama kana irratti jibbeenni. Hin nyaatu nan du'een biyyoo kana nyaadha malee immoo nyaatu abbaa manaa koo irraa dhabamsiise. Nan taa'a namicha kanaaf immoo anatu saaka. Armeeyonni kana qabbaneessaa garuu gaafa dhabsa fixadheen mandara kana keessatti waan ni godhu isa dhugaa siin jedha gurra koo qabadhee waan ni godhu eenyuma naga'u ni gaafas isa amma tole siin jedhu kanan jedhu laarmee hin gaabbitula hundumti keessan qabbaneessaa haasaa kana har'a abbaan koo kun hin baane taanan har'a dubbiitu ta'a har'a magaa. Kana immoo deebi'aan sitti mee. Mee akka salphaatti ilaalla ka abbaa keenya na jala hiitee hin jiraanna wajjin as keessa kun. Devin. Betul itu. Shumure. Yo apa? What? Ila. Moora kana keessa gadi baateen nan hinduu tala si ajjeesu dhageessa ani immoo gadi baatee dhageennan bakka hin deemaaru nan gashin dhufeena daqiiqa beetan si ajjeesa nasi isaan miti natu si ajjeesa sababa keef jecha waan meeqa kan taaruma beetta adagaa meeqa keessa kan jiru ila ofeegga kanan dura sitti meera amma sitti malaa feegga ila bira deebi'an sitti dhalakoo Natu fiilaan na biroon dhuma tola achumaan badduu waan sitti mungootu mana taa'in jedha gadi baatee dheengadda dubartii jin dhaabattee haasoftu. Sitti meera lubbuu keensi keessaa baasa mana kana keessaa gadi baatee nan sin arga kun gadi ba'i. Qeen keessatti kabajame keessatti immoo maqaa keef jedheen salphadhoon. Na argita galaan manatti deem. Bulchaa! Bulchaa! Saani tokko horii keessa wajjin galtee! Gaadhiis isaanumatu fudhate.
Excuse. Yaa Waaqayyo, tuntuu fasaaleen deessaa rakkinuma kana keessaa na baasi. Maaloo yaa gooftaa koo. Maal ta'e mucaan koo maal ta'e gammeen koo kan sirbii amma yoonaan galiin ta'a. Sila sammuu waa godhe laata namichi kun. Wayyaa abbaa tola isaa nan gubadhe si biraa narraa kaasin dandeessaati. Maal taate dhala kwaano maal taate eeyyuu mukuman qabadhu na bee. Maalin ta'a armi maalin taattee na yaadoftaa ijoolleedhaan ani ijoolleedha. Waan akkasii yaadda himme. Waan si dhibu sitti maamma abbaan tola isaa horii tokko keessa isa sangaa gurraacha fudhate kunoo hoofachaa jira. Dhaqee nyaata lafa si buusanaan jedhena. Abbaa tola isaa sangaa fudhatee deema. Maalitti roorrisa namichi kun garuu? Maal jechuu isaati maam? Ilmoo dhiiraa yoo ta'e nuuni soo qabna maal ta'eeti garuu? Isa taa fudhatuuti haa fudhatu rakkoon oofee immoo dhufa oofee dhufa. Abbaa keessan irraa liqaa qabadhe liqaa bara meeqaati hosi waa'ee odoon hin dhalatiin dura liqeeffattamoo waa'ee liqaa maaliitiin naasa'u harmi. Liqaa maali lafti kun isaa liqimsuuti? Liqa waggaa 30 dura har'a nu gaafata isaa ta'uuf hin beektatu waggaa meeqa yeroos? Liqaa yoo ta'e immoo iddoo liqa isaati midhaan nurraa fudhate. Kun barri isaa yoo har'a min isa reefu gaabbee as deebi'ee liqa hin sinirraa qabedha. Amma nyaata hojjechaa jira abbaa keetiin geessa. Horii kana dallatti naa gaggalchiiti hidhiqee kana cuccufi. Iddoo isaatti immoo iddoo abbaan kee hidhame ittiin deebisee isa hiisisan immoo nan naqamoo qabalee. Malee liqaatu isinirra jira harmi. Liqaa isa bara yoom liqeeffattan hin naladne? Waan maallaqa kiisiidhaa qabaniif nutti roorrisu naannoo kanatti maal balleessine biyyi seerri hin jirre jirraa harme maali akkatti namatti taphachuun kun? Amma laame yoo seerri jiraate seeratti yeroo abbaadha minaan geessitu adaraa waaqaaf lafa. Naa deebi'iiti ani nan deema mi'a kosa saabbadee si eegaa ani nan bada. Hin taa'ani naannoo kanattis nan eegina sammuu koo nagaa jiraattanis duutanis nan bada. Minaan kana geessi fi naa deebi'iiti horii siifan eegamman futtarmee chawu. Mucaan ana sitti meemmoo sitti meegamme nan deema sa'itu dhiisiiti. Eegi qe'ee kana man dhuftu waan an godhu moon argita. Utuu sirraa jalqabeeyyuudha dubbichi silaan saayyuu karaa kee dhufu. Utuu si walii galtanii jaalalaan tokko taatanii abbaa kee wajjin jiraattanii diinee isaan quba sin kaa'an silammoo. Miila kee fuutee mooraa kana keessaa sochoota sitti mee. Dhadhaa keessaa miti. Mana loluu beektaa mana kana keessatti anaan dandeessaaf qabanni ana yoo ta'e illaan lamaarree. Innaa baddan iddoo horri kana innaa baddan.